Assalaamu alaikum yaa banii aadamii, nagayaan jiraadhaa rabbii ajamii. Faayidaa jiruu kennaa mee hogama akkamii, isaan dhageettan sun kabara akkamii. Rabbitti waan maynuu nu godhin hin dhimi, isatti waa makuun nama gooti jimi. Har'a wanni obseef isatu haliimi, odoo itti ka'ee jira awwaalami. Isa malee haqaan gabbaraman kami, ka ofirraa kaasee uume dachiisami. Ka lafee ijaaree godhe damiilaami, ka walitti makee dhaabe ruhii jismi. Ka fedhe tulloomsee daakee godhe shimi, ka fedhe ajjeesee foon fixatte rirmi. Maaltu isa fakkaata mootii zalaalami? Fasubhaanallahil malikil qadiimi. Muhammad gabricha ka banii haashimi, ka ambiyaa mataa hattaa ulul azmi. Tokkochummaa kiyya isaan jedhe himi, si jaaladhe malee atuu maal oltamii. Harka kee hin kenne dararaaf diqimi, wa ajjeefteen kaaftuu anatu haliimi. Furdifteen qalliftuu anatu hakiimi, dhoggadhuuf kennullee anatu kariimi. Irraa maganfadhaa waswasa rajiimi, faqul bismillaahi rahmaani rahiimi. Wa innaka lacalaa khuluqin caziimi, kama amartuka jedhee wastaqimi. Mee waa isin gaafadhaa duuba namaa nami, nama Muhammadiin olii natti himi. Waan geetticha jedheen hima dhageettami, suuraa ikhlaasillee hima qaraatami. Kunoo ulamaa'iin himaa waajami, waan nutti awaajan rahmatal aalamii. Ufittiin fuudhinaa tageetichaa komii, du'aa jiraa kennaa Allahumma arhami. Haja har'aa boruu muluma fattami, guyyaa kanin dhumee nu bareechi katmi. Ammi yaa rabbanaa nutti araarami, zambiin kenna baay'ee likiin beenu daarii nu saddari simatu saddari. Allahu Allahu yaa rabbi yaa baari, nutti araarami kee maqaan gaffaarii. Nu sattari simatu saddari, nu sattari simatu saddari, nu sattari simatu saddari. Assalaamu alaikum yaa biyya diidaa, yaa biyya arusii kheyrii gabayyaa. Faana ashaabota deemutta gabba'a, hamtuun guddisinaa diqqeeffadhaa ba'a. Zambii mararraayyuu toobadhaa dacha'a, hiyyummaan haa badduu martuu qanani'a. Namni isin qabne fokkataa dhama'a, injiraantu nyaata tayfi maqqama'a. Akiraan malaya hin ta'in haasa'a, qaxaroon haafuu amma itti ka'a. Masjidni baay'ate salaataa faja'a, nuura imaanatu namarraa hanga'a. Addunyaa namuu isimaaf rarra'a, odoo jedhu iftaan isitti fulla'a. Taqabuun fidatu qullaa keessa ka'a, katmii kenna tolchi geetaa gaafa du'a. Yaa banii aadamii yaa banaa tawwa'a, salaatal jum'aa fi jamaatti ya'a. Hayyaan ifatinaa gorsa ulamaa, laaffisuun jabeennaa dhaqaa bira taa'a. Rahmanni isaaniif nu rooba samaa, sujuudan bulanii kadhatan du'aa. Waaziin isaanillee maraafuu dawaa, irraa namatti isaa xariiqa balaa. Yaa tuuta rijaalaa yaa tuuta nisaa, addunyaa jirra mandara fanaa. Sabsabaa mootummaa namuu higgiif yaa'a, fuudhutu waajibaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن dhaggeeffattoota keenya kakayridha. Maasha Allah, baga jiraattanii, baga rabbiin nagaan isin fide isiniin jedha. Kanatti aansuudhaan akkuma beekamu insha Allahu ta'aalaa baroomsi keenya ka guyyaa har'aa akkamitti risqiitti bahan, risqiin akkamiin namaa argama waan jedhurraa insha Allahu ta'aalaa haasoyna. Duuba karaa kamiin risqii barbaadan waan jedhurraa waliif haasoynaa, nafaana bu'aa isiniin jedha. Duuba rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan tokkollee hin hambifne kitaaba isaa keessatti, nabiillee waan tokko hin hambifne, nuu dhaamanii dabran. Karaa waa cufaatu akkaataa nuti itti jiraannu addunyaa kana gubbaa, addunyaa kana gubbaa akkaataa nuti itti jiraannu, waan addunyattis nuu tola, waan aakirattis nuu tolaa tokkollee hin hambifne. Wamaa farraxnaa fil kitaabi jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan tokkollee hin dhiifne jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala kitaaba keessatti. Waa cufa dubbannee dabarsinee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waa cufa dubbannee dabarsinee jirraa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dhiira beeytee itti dalagattee fi ta wallaalan fuunduree Rabbii dhayxe jidduu Rabbi irraa subhaanahu wa ta'ala wanni tokkolleen hin hafne. Rabbiin keenna waan jedhu jalla zikruhu: wamaa min daabbatin illaa cala allaahi risquhaa. Homa lafarra yaatu takka, daabbaa jechuun maa yadubbu alal ardi, baniin aadamillee daabbaa ni jedhama. Hommaan lafarra yaa'u, mixii ta'innaa, beelladaa ta'innaa, ilma namaa ta'innaa, wanni jireenyi isaa addunyaa gubbaa ta'e kun, dachii gubbaa ta'e kana guutumatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni lafarra yaatu takka, daabbaan takkalleen hin taane, ta lubbuu qabdu ta lafarra deemtu takkalleen hin taane, haala risqiin isii subhaanahu wa ta'aalaa Rabbi irratti ta'etti malee. Rabbiin akkana jedha: risqii warra kana cufaatuu na gubbaadha. Risqii irraa immoo mixiidha ta agartanii ka ilma namaa, ta loonii, ta beelladaa, ta bineensa bosonaa, kuni cufti na gubbaadha jedha. Ka arraattii samirra barartu kuni cufti na gubbaadha jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. شفتي أغرتي لبوتنا ربي سبحانه وتعالى نبيك بك إسين جرتو، gaafa duyda abbaa keessa jirtullee, gaafa gadaamessa haadhaa keessa jirtullee, dachii tanarraallee bakka isiin jirtu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni beeka. Kanaafuu riskii isii bakka isiin jirtutti Rabbiin itti fida subhaanahu wa ta'aalaa. Bakka isiin jirtutti itti fida. Akka warri mufassirtootaa jedhanitti, hattan gaafa duutellee qabrii isii keessatti bakka isiin jirtu beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lubbuu tana. Isinii galee? Kullun fi kitaabin mubiin jedhe. Cuftinuu agartee kaa kitaaba lawhal mahfuuz mubayyin ka ifa waa galchaa ta'e saniin keessatti tahaadha. Achi keessatti barraa'ee lafa kaayame bakki lubbuun tun jirtu cufti isiidha jechaa duuba. Yaa subhaanallah, Rabbiin duuba akkatti riskii kurfeessee lafa nuu kaahe. Nabiin kennallee waan jedhe salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi: halummuu ilayya. فأقبلوا إليه فجلسوه، فقال: هذا رسول رب العالمين جبريل نفث في روعي إنه لا تموت نفس حتى تستكمل رزقها، وإن أبطأ عليها فاتقوا الله وأجملوا في طلب، ولا يحملنكم استبطاء الرزق. نبينا كان جد عليه الصلاة والسلام koottaa jedhee yaame sahaabaa isaa gaafa tokko. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam yaamee jennaan sahaabanni dhufan. Dhufnaan waan jedheen: kuni rasuula Rabbii aalamaati jedhee itti agarsiise. Jibriilin baana inni kun ammaan kana beeysisa kunoo lubbuu kiyyaan keessatti godhe: innahu laa tamuutu nafsun hattaa tastakmila risqahaa wa in abxaa alayhaa. Lubbuun takkalleen hin duutu haga agartee Rabbiin riskii isii ta isii katabe san isii nyaachisutti. Haga riskii isii san guuttattutti lubbuun takkalleen hin duutuu jedhe. Akkana jedhen nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam sahaabaa isaatitti beeysa dabarse. Kanaafuu barbaacha isiidhaa karaa bareedaadhaan barbaadaa. Yoo isin irraa turtellee wanni Rabbi isinii qore sun inuma dhufti, hafiinsi hin jiru jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wanni Rabbiin isinii qore sun ni dhufti, hafiinsi hin jiru, ni dhuftii jedhe Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Karaa gaariidhaan barbaadaa jedhe, karaa halaaliin barbaadaa jedhe. Nu jala dabarte jettanii karaa haraamin hin barbaadinaa jedhe. Akkana jedhe duba: Rabbiin karaa gaariidhaan malee namaaf hin kennu riskii isaa. Kanaafuu riskii Rabbii haala saniin barbaaduu barbaachisa. Mee insha Allahu ta'aalaa hadiisa nabii kennatii fi jecha Rabbii kennaa kana wal qabsiifnee warroota agartee kaa salafaa kanuun duratti dabran, warroota gaggaarii san, akka kamitti akka isaan agartee tafakkura riskiidhaa kana fudhatan dubbanna insha Allahu ta'ala. Gaafa tokko share share walii godhuu fi invite wal godhuun irraanfatina. Gaafa tokko namni tokko mataa isaatiin akkanatti ol garagalee muka jala ciise raahaa godhuudhaaf. Waytii muka jala ciisu allaattii muka tanarraa barartee firee adda addaa muka kanarraa guurtee muka firee hin qabne tokko dhayxee, muyni kun holqa qabaa. Holqa jechuun agartee bocama qaba, afaan qaba, qotamee jechuu boolloo qaba. Boolloo isaa kana, holqa isaa kana dhuftee achi keessatti firee kana gagguurti. Achitti gannayxii ammallee deemtee barbaaddee guurtee shimbirri kun fidee akkasumatti agartee achitti guura. Ammallee deemee firee kana guuree holquma kana darba. Ammallee deemee firee kana guuree holquma kana darba. Gurbaan akkanatti ol garagalee muka jala ciisu kun gaaddisa mukaa jala laalee arge. Maaluma dhiiroo, allaatti maantu maaliif asi guurti? Ilmoolee achi keessaa qabdi. Mee ol baheetiin laala waan isiin dalaydu kana jedhee ka'ee muka kanarra ol kore. Yoo muka kana gubbaa inni ol koru, hikmaa Rabbii kanaa qaceelatti qabadha. Jawwee ija ballaadhaa ta ija hin qabne, jawwee ija hin qabne ta ijji isii ballaa ta akkana ol garagaltee afaan bantee, isiin immootu allaattiin tun fiddee agartee akkasitti firee kana afaanii gagguurti. Allaattiin tun fiddee firee afaanitti gadi guurti, jawwee ija ballaadhaa ta akkana ol garagaltee afaan bantee ciiftu. Waan allaattiin tun gad darbituuf kana soorata godhattee jiraatti. Kanaan Rabbi lubbuu isii haga gaafa duututitti Rabbi isii qallabsiise. Allahu akbar! Wamaa min daabbatin illaa ala Allaahi rizquhaa. Allahu akbar! Jecha Rabbii kennaa qaqqabii laalika. Wamaa min daabbatin illaa ala Allaahi rizquhaa. Wannummaan lafarra deemtu, ta lafarra lootu, ta luka qabdu, ta harka qabdu, ta hin qabne, jawwee waan lukallee qabuu miti, waan lafarra looyatti, risqiin isiidhaa haala Rabbi irratti ta'etti malee hin taane jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Allahu akbar! Rabbiin jecha isaa akka itti dhugaa godhe laali. Hikmaadhaan malee, xiinxallaadhaan malee hin argani. Xiinxallitu malee hin agartu. Ija aqlii qabdu, yaa ulal albaab warra Rabbiin jedhu san, ulul albaab malee namni argu hin jiru. Warra lubbuu aqlii qabdu qabu, lubbuu xiinxallaa qabdu qabu, warra santu argaa argi duuba. Orma akkasiittu barreessee nuu dabarse. Waan jedhan, jawwee ijji bal'aa, jawwee fi allaattiin walii aduwwi. Warra gosa tokkootii miti, gosa gosa. Jawween allaattii yoo agarte hin dhiiftu, allaattiin jawwee jalaa baqatti. Diina waliiti. Warra agartee kaa jireenna waliin qabuu miti, warra wal baqatu tahuu waliin immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jawwee ija hin qabne allaattii itti wakkale. Maaliif jennaan, risqii waan uumee cufa na gubbaa jirtii jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Laa hawla walaa quwwata illaa billaa. Risqii waan uumee cufti na gubbaa jirtii jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Sii dabaluu taa'aa dhageeffadhu. Akkuma jawwee ija hin qabne Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa allaattii ija qabdu tajaajila jawwee sanii isii godhee akka isiin jawwee nyaachiftu godhe, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaallee akka harraagessi isa qallabu godhe Rabbiin. Mee akkamitti? Waan jedhe agartee aalimtichi guddaan Ibraahim binu Adham rahimahullah, nama seenaa qabu, nama xiinxallaa qabu, gaafa tokko keessummummaa ganda namaa dhaqee jedhe. Bakkaan dhaqetti fuudhanii agartee fuullee manaa fuuldura nu teessisanii, nyaata fuudhanii dhiyeessanii qopheessanii nuu kennanii jedhe. Buddeena kana fuudhanii agartee masoobii gubbaa kaayanii fuudhanii nuu kennanii jedhe. Wayta fuunee nuti fuuldura kana kaahannee hin nyaanna jennee marsinu, harraagessi samimaa fiigee dhufee buddeena akkuma jirutti agartee kaakotteen kaasee fudhatee ittiin dhaabbatee jedhe. Allahu akbar! Maaluma dhiiroo, harraagessi kun maal godhuuf akkanatti fuudhee deeme? Jala bahee laaluu qaba jedhee jala deemee jedhe. Hikmaa wayiitu jira, xiinxallaan malee wayitti hin gahan. Laal, tafakkura. Attafakkuru nisful ma'iishaa jedhan. Cinaa jireennati waa xiinxalluun, yaa obboleewwan akiraadha. Yeroo kana ka'ee jala deeme duuba. Harraagessi kun deemee bararee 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 dhufee lafa koobbachuudhaa ta akkana ol kaatu takka gubbaa gahee yoo jedhu, buddeena kana achii gadhiise. Eenyurra gadhiisu jira? Nama tokko ka harkaa fi harki isaa lamaan hidhamee, luyti isaa lamaan hidhamee, akkasitti koobbachuu gubbaa taa'u, gooba ol fuudhamte gubbaa taa'u, ka taharrukni tokko isaaf hin danda'amne, ka sochii tokko hin dandeenye, ka akkasitti hidhamee qoronya'amee achi gubbaa jiru. Harraagessi kun isatti gadi dhiisa, inni asii akkanatti afaan banee harraagessi achii xobsaa fi waan kana nyaata. Allahu akbar! In gartanii yaa obboleewwan, harraagessaa fi ilmi namaa walii diina. Harraagessi ilma namaa ni baqata. Ilmi namaatii fi harraagessi uumaa tokko irraayyii miti. Inni allaattidha, ilmi namaa ilma namaati. Harraagessa nama jala dhaabbatu takka agartanii? Harraagessi nama baqata. Eenyu wakkale? Rabbi. Maal jedhe Rabbiin? Wamaa min daabbatin illaa ala allaahi risquhaa. Horeen takkalleen agartee kaa wama lafarra yaatu takka, daabbaa waan jedhamtu, ilma namaa ta'e, beelladaa ta'e, uumaa Rabbii kadachii gubbaa jiru guutuu, waan silaa jiraa kana guutuu riskiin isiina gubbaadha jedhe Rabbiin. Duraan fudhate subhaanahu wa ta'aala. Osoo isin uumin, gaafa ati bulii 120 gadaamessa haadha abbaa keetii keessa jirtu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala lafa kaahe duuba. Uf gubbaa kaahe Rabbiin riskii tante. Gaafa san sii barreesse. Achi durattuu immoo kitaaba lawhal mahfuuzii keessatti barreesse. Achi keessa jira riskiin kan kee. Abadan osoo ati agartee jalaa dheette baqattellee, haga azalli kee si barbaadu caalaa si barbaadaa jedhan subhaanahu wa ta'aala. Haga azalli kee si barbaadu daran si barbaada duuba. Azala jalaa dheessanii bahanii bakka feete yoo baqatte, bakki itti jalaa dhayxu jira? Ka biyya keennaa bahee Amrikaa dhaqe, Su'uudii dhaqe, biyyoota adda addaa dhaqe guutuu achuma jala dhufee ajjeesutti hin jiru. Riskiin tee hagana daran jedhan subhaanallah si barbaaduu keessatti. Hin gartuu nama agartee hidhamee ufirraa mana agartee kaa harka isaa lamaan walitti hidhanii, luka isaa lamaan walitti hidhanii, bakka agartee kaa silaa wan tokko taharrukaata tokko hin qabne, ka namni tokko isan agarre? Harraagessi kunoo riskii silaa nama biraatiif qopheessan akka ilaalcha namaatitti fuudhee kunnoo nama sanii geesse. Fagoodhatti kobbachuu gubbatti gaara gubbaan bahee qaallicha achitti hidhamee, hidhanii biraa dabraniif agartee achii gadi duucha. Eenyu dalage jetta ati kana? Eenyu dandeettii akkanaa qaba? Allah subhaanahu wa ta'aala. Allah Rabbituu dandeettii akkanaa qaba. Rabbituu gocha akkanaa qaba. In jiru ka bira in jiru duuba. Hin agartu duuba. Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii akkanaa qaba. Isatu nyaachise. Isaa agartee kaa ijan qabne, jawwee ijan qabne allaattii itti wakkalee, gurbaa hidhame harraagessa itti wakkale. Sii dabalaa dhageeffadhu duuba. Rabbiin gurra keessan gurra waa haffazu Rabbiin haa godhu. Warra agartanii kaa waan dubbannu kanarraa gorsa argatu Rabbiin nu haa godhu. Warra agartanii kaa subhaanahu wa ta'aalaa hikmaa Rabbii ka Rabbiin nu buuse, jecha Rabbii, kalaama Rabbii kana dhugoomsu Rabbiin nu haa godhu. Yaa obboleewwan keenna, gaafa tokko biyya Masrii keessatti jaami'aa Azhaar kana fuundura taa'anii xullaabni ilmiidhaa osoo nyaata nyaachuu jiran, adurreen itti dhufe. Adurreen itti dhufnaan adurree kanaa fuudhanii darban. Nyaata fuudhanii agartee darbaniif waa waan nyaatu jiran kanarra. Adurreen kun nyaata kana fudhatee tumaan afaani qabatee hin nyaanne. Ka'ee dallawa koree dallawa duubarraan bu'ee, bakka inni kaayeen beekanii achii as deebi'e. Ammallee fuudhanii darbanii fi afaanuma qabatee fiigee dallawarraan bu'ee, bakka inni kaayeen beekanii ay deebi'a. Ammallee hin darbanii fi fuudhee dallawa gubbarraan bu'ee, bakka inni kaayeen beekanii ay deebi'a. Ilmi namaa tafakkura qaba. Tafakkura barbaachisa yaa obboleewwan. Tafakkuraan waan kana gabbaasanii nu himutti jiran. Warra xiinxallaa qabutu maali wanni kun, maal dalagu jira jedhanii jala deemanii waa laalan. Waa laaluu barbaachisa. Anaaf sillee osoo waa laalle homa agarra. Waytima kana adurreen kun ufii nyaachutti hin jiru. Waan geessifuufi waan qallabuufu waa qallabu jira. Nama inni qallabu jiru kana hubachuu qabna jedhanii, dallawa gubbarraa waytii inni bu'u jala bu'anii dhokatanii laalan. Wayta laalan dallawa duyda duuba mana onaattu jira. Ona kana keessa maaltu jira? Adurree ija hin qabne jira. Adurree ija ballaadha. Adurree ija hin qabne ka ija ballaattu jira duuba. Dhageettanii obboleewwan? Adurree ija hin qabne ka ija ballaattu jira. Adurree ija hin qabne ka ija bal'aattu jira. Isa kanaaf adurreen kun waan isaa darban ufiin nyaatu fuudhee isaa geessa. Eenyu qallabu jira? Adurree ija bal'aa san qallabu jira. Eenyu itti wakkale? Rahmaani subhaanahu wa ta'aala. Eenyutu adurree kana qixaaxe? Eenyu adurree kana tume? Eenyu adurree kanaan achi geessitu malee jedhee agartee ka dirqama irra kaaye? Ilma namaatii miti, rahmaani subhaanahu wa ta'aala. Arrahmaanu alal arshi istawa, ka agartee arshii gubbatti ta'e sani subhaanahu wa ta'aala, ammaa maa yaliiqu bijalaalihi wa kamaalihi. Isa santu agartee itti wakkale. Rabbii subhaanahu wa ta'aala dandeettii qabu santu itti wakkale. Rabbii dandeettii qabu santu itti wakkale. Ajaja rabbii godha. Adurreen ija qabu ajaja rabbii fudhatee agartee fuudhee achi geessu jira. Wamaa min daabbatin illaa ala allaahi rizquhaa. Wanni lafarra yaatu takka illeen hin taane haala riskiin isii rahmaan irratti ta'etti malee, haala riskiin isii rabbi irratti ta'etti malee jechaan kana duuba. Akkana duuba dhageettanii obboleewwan, dandeettii rabbiitiin rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gocha akkanaa dalage, dandeettii ilma namaatii miti. Duuba rabbiin agartee adurree ija bal'aadhaa nyaachise. Rabbiin jawwee ija bal'aadhaa nyaachise. Rabbiin gurbaa hidhamee koobbachuu gubbaa jiru nyaachise. Sirraa riskii ni kuta. Ati gabricha isaatii miti, ati gabrittii isaatii miti. Akkanamu akkanaami obboleewwan? Nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam, lan tamuuta nafsun hattaa tastakmila risqahaa. Lubbuun takkalleen hin duutu haga agartee riskii isiidhaa guuttattutti malee jedhe. Dubbii dhugaatti. Kanaafuu yoo riskiin sirraa boodatti harkifattellee haraam ittiin kufiyyaa, obboleessa kiyyaa, obboleettii tiyya. Karaa haraamin riskii hin barbaadin, simaa dhufti wanni rabbi sii qore. Dhaamsa nabii keennati kun, salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Jarjarsiifattanii isiin isinirraa turuudhaaf karaa haraamin hin barbaadinaa jedhe. Karama halaalin barbaadaa jedhe. Waan rabbi sii kenne malee hin argattu haraamin barbaadde, halaal hin barbaadettillee. Karaa halaalin barbaadaa, sirraa turuudhaaf jecha karaa haraamitti hin kufin jedhe nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam. Akkanamoo akkanaami obboleewwan? Akkatti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabricha isaa razzaqaa, akkatti uumaa isaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nyaachisa. Sinii galee? Akkatti rabbiin uumaa isaa nyaachisa. Karaa rabbiin namarraa barbaaduun deemuu barbaachisa, yaa obboleewwan kiyya. Karaa rabbiin namarraa barbaadu, karaa halaaliin barbaaduu barbaachisa riskii. Sinii galee? Allahu akbar! Wari rabbiin haqiiqaa faamsise akkatti agartee jala deemanii barreessanii nu dabarsan, akka nuti gorsa irraa fudhannuuf jecha. Akka nuti gorsa irraa fudhannuuf jecha rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa orma gaggaarii nu uumee, ormi gaggaariin sun nu dabarsan duuba barruu akkanaa babbareedduu tan. Ajaa'iba duuba. Duuba waan jedhe, qaala asma'iyyu, asma'iyyii waan jedhe rahimahullaah, gaafa tokko osoo an deemu jiru jedhe agartee gara masjiida Basraadha, namni tokko natti dhufee jedhe. Agartee kaa warra baadiyaati, yaabbii isaa yaabbatee, gaala isaa yaabbatee, seeyfii isaa qabatee, akkaataa agartee kaa warri baadiyaa zabana san itti jiraatu haala saniin agartee kaanatti dhufee jedhe. Narra salaammatee, salaamtaa jalaa deebise. Eessa deemtanaan jedhe. Gara masjiidaa kana deemaa jedheen jedhe. Maal gootanaan jedhe. Kalaama rabbiiti baradhaa jedheen jedhe. Kalaamni rabbii ni jiraa jennaan, ee jedheen jedhe. Mee narratti dubbisi, kalaamni rabbii ka akkaminaan jedhee jedhe. Achumaa irratti qara'ee, wadhaariyaati zarwaa jechaa kana irra qara'ee jedhe. Haga agartee gahutti jecha rabbii, wafi samaa'i risqukum, haga bakka kana gahutti irra qara'ee jedhe. Ayata walit dhaabe. Wayta achiin gahe gurbaan agartee kaa gaala irraa gabbu'eetumaan gaala isaa gorra'ee na gargaarinaan jedhee foon isaa qoodutti seenee jedhe. Foon isaa kana mara qoodee nama gadi deemu ka bayu ka galu kana guutuu kararra dhaabbannee itti qoonnee waan isaa guutuu fixatee ka'ee ofirraa kutee jedhe. Seeyfii isaallee achumatti cabsee caccabsee achumatti ka'ee biraa kutee jedhe gurbaan. Achuma agartee kaa waan inni dalage kanaaf jecha lubbuu tiyyanin jibbeenin komadhee jedhe osoo itti himuu baadhee jedhe. Amma achumaa gurbaan kun ni kutee ani gaafa biraa Haaruun Raashidii waliin anaa hajjii keessa jiru ka xawaafa keessa jiru achin na dhufee jedhe. Duyda duubaa kunoo nama wayiin na yaamaa jedhe. Waytima inni na yaamu ufirra garagalee argee achii na qabee narra salaammatee koottu garana xiqqoo achi kararraa na qabee kalaama rabbii san narra qara'inaan jedhe jedhe. Irratti qara'ee jedhe. Haga ga'utti jedhe agartee wafi samaa'i risqukum wamaa tuu'aduun jechaa kana haga ga'utti. An bakka kana gahee jennaan aayanni waan jedhu samii keessatti illee riskiin isinii ta'aadha. Wanni rabbiin isinii baallame isinii tahaadha jetti duuba aayanni. Waytima kana duuba baallama rabbii kennaa arginee jedhe. Wanni rabbiin agartee kaa riskiin samii keessa jirtu maali? Samiirraa rabbiin agartee rooba garroobsa. Kanaan dachirraa rabbiin waa biqilcha riskii agartee rabbiin nuu godhe kun. Fixeensi samiirraa bu'u duumessi wanni cufti agartee kaa riskii rabbii jedhama. Duuba hattan jannanni rabbii illee samii keessa jirti. Haala kanaan jennaan gurbaan kana agarree jirra dhugaadha jedhee jedhe wanni rabbiin kenna nuun jedhe. Riskii rabbii kennaa wanni rabbii baallama nuun seene rabbiin nuu guutee jedhe. Wanni biraa hoo maaltu jira jennaan فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون آيان أكنا جد ربي سبحانه وتعالى أفما ككته سمت اللي ككته دچت اللي ككته wanni an himu kun dhugaadha. Akkuma wanni isin jidduu keessanitti himtan isiniif dhugaati. Akkuma wanni isin walii haasoytan dhugaadha. Wanni kaa namni walitti himu kun agartee wanni gariin dhugaa miire walirraa dhugoomsaa namni akkanumatti dhugoomsaa jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fakkaatama akka dubbii keessanii sanitti haala ta'een dhugaadha jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waytima inni akkana jedhe gurbaan booyichatti seene duuba. Yaa subhaanallah rabbiin maaliif kakataa jedhe. Eenyutu rabbi dhugoomsuu didee rabbiin kakataa jedhe. Eenyu ka rabbiin agartee kaa kijibsiisee rabbiin subhaanahu wa ta'ala sababaa kakuu guutuu itti gahe jedhe duuba gurbaan. Eenyuma jedhe ka akkana wanni rabbiin jedhe agartee dhugaami jedhee eenyutu shakkee eenyutu mormee rabbiin kakataa jedhe subhaanallah. Akkana jedhee waytima san agartee fasaahala aaraabiyyu waqaala yaa subhaanallah man alladhii akdaba aljaliila hattaa halafa. Eenyuma ka rabbiin dallansiisee rabbiin kakatu jedhe agartee haga agartee subhaanallah. Akkana jedhee waytima san gurbaan cinqamee achi garagalee waytima san du'e. Bakkumatti rifannarraa waytima san du'e duuba. Yaa obboleewwan akiraadha. Warri imaana qabu akkana. Ganaa sagantaa godhee isinii haasayaa warra kalaama rabbii dhagahee waytima san maraate. Ka kalaama rabbii dhagahee waytima san agartee kaa. Yaa subhaanallah. Onneen isaa dhootee achi du'e. Ka achin maraate. Ka waytima san boohee garagale. Ka achumaan dhabamee dhabamni isaa haga har'aa ta'e. Maalaa hadda hisaaban qabu warra saalitoota kan hundura dabranirra. Jecha rabbii dhagahanii ka anaafsi jecha rabbii agarreellee dhageennellee homaa seehuu dinnee gaazexaan agartee addunyaan qortee namatti kennitullee gizee dubbisan waa irraa fayyadamanii kalaama rabbii nuti agartee irraa fayyadamuu dadhabne najjinaa minhu rabbiin guyyaa borii ittiin nun qabini. Warroonni asiin duratti dabran ka keeyriidha. Warri rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fikraa isaanii kenne ka dhugaan haqiiqaadhaan amanan ka iimaanni isaanii cimaadha. Wayta kalaama rabbii dhagahan akkana ta'an kuno namni kun waytima san achitti du'e rifatee jechu. Waytima san rifatee du'e duuba. Jecha rabbii kennaa arga wamaa min daabbatin illaa ala allaahi risquhaa jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hiree agartee uumne kana daabbaa agartee waan dachi irratti uumne uumaa kenna kana riskii isaa guutuu ofirra goonee jedhe. Dhugaadha akkasi nu nyaachisee nu obaase dandeettii teennan har'a hin geenne nuti. Qabeenna keennan har'a hin geenne nuti. Rabbitu har'aan nu gahe rabbiin nu nyaachisee nu obaasuu jira duuba. Kana guutuu arguu waliin hayni nuti gorfamnu qallamaa wujid xiqqaatee jira. Yaa obboleewwan kiyya, hayni nuti gorfamnu kalaama Rabbii kana dhagahuu waliin, beekuu waliin waa xiqqoo. Duuba Umar ibnu Alkhaxaab aayata masiida keessaa qara'amuu jiru, gaalan kakaraa dabraa jiru dhaga'ee, waytima san uf wallaalee gaalarraa gara galee ji'a tokko guutuu itti deemanii gaafatan ka inni uf hin beeyne. Umar ibnu Alkhaxaab radiyallaahu anhu wa ardaahu waja'alahu jannata alfirdawsi ma'awaahu, saahibni nabii keennaa, waziirri nabii keennaa sun aayata takkattii dhagahee gaala gubbaa gara gale, bakka jiru uf wallaale. Yaa subhaanallah, nuti aayanni Rabbii ka argaa jirru, ka piraaktisaalleen argaa jirru, ka agartee qaraanillee argaa jirru, Rabbiin ittiin nu haa jijjiiru, nu jijjiiraan jiru. Duuba Rabbi nu haa jijjiiru, yaa obboleewwan kenna, aklaaqa kenna fokkataa kanarra. Rabbiin iimaana nu haa kennu, iimaana kaamila Rabbiin nu haa kennu. Yaa obboleewwan kiyya, sagantaa waa'ee kanaa guyyaa biraa ittiin deebi'a, insha Allahu ta'ala. Yaa obboleewwan, riskiin agartanii kaa karaa nabiin kenna jedhe kanaan haa barbaannu, karaa halaaliin riskii haa barbaannu, karaa kijibaatiin riskiin barbaadina, karaa nama agartee dhiirri dubartii sobuudhan, dubartiin dhiira sobuudhan, karaa adda addaatiin warri agartee ka rasiita wal ergisiifattan, ka agartee mallaqa walirraa nyaattan, ka bifa adda addaatiin wal fixu jirtan, Rabbii keessan sodaadha. Yaa obboleewwan kiyya, Rabbii keessan sodaadha. Qabriin warri kun sodaatefi ta isin itti deemuu teettanilleen takka. Qabriin warri kun sodaatefi ta isin itti deemuu teettanilleen takka. Qabriin nama maraafuu haga takka. Wanni namni qabriin keessatti gabrichatti laaftuun hujii abbichaati. Qabriin sitti lallabu jirti: yabna aadam, maa garraka? Alam ta'lamii annii beytu lgariib? Alam ta'lamii annii beytu lduud? Alam ta'lamii annii beytu dhulumaat? Akkana siin jetti qabriin. Yaa ilma aadam, yaa gabricha, yaa gabrittii Rabbii, yaa gabricha Rabbii, maaliif narraa rafta? Nan beeytu? Ani mana dukkanaatii nan beeytu? Ani mana qaajjibbuu fi jawweetii nan beeytu? Ani mana ollaa hin qabne kophaatii nan beeytu? Akkaminna irraanfattee rafta siin jetti qabriin bilisaani haaliha. Yaa obboleewwan kiyya, akkamitti namni qabriin eeggattu rafa? Akkamin namni qabriin eeggattu badii akkanaa dalaga ta ufiitinuu hin bahani? Akkamitti karaa maleedhan agartee kaa, subhaanallah, ilma namaa sobanii, risqii Rabbiin halaal namaa hin godhin ribaa nyaachuudhaan, yaa subhaanallah, karaa adda addaatiin, karaa Rabbiin jaalanneen dallaala ta'anii bifa adda addaatiin ilma namaa kana sobanii bifa kanaan agartee nyaachuun maal namaaf godha? Yaa obboleewwan, bor biraa deemta isinii galee. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala rahmata ufii nuu haa godhu, iimaana kana Rabbiin nuu haa kennu. Wanni namni ittiin wal caalu iimaana. Kanaafuu insha Allah sagantaa keenya karraa asit dhaabna. Insha Allah ittiin deebi'uu jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.